Oduuki. Bunun kan ujiidha. Sirratti hangana. Mataa irratti hangana Innugu achi deebisi. Arba ganamaan ka'ee bilisummaa gudii isa gochuuf hin deemaa jira. Gudii isa gochuuf hin deema. Haga dhumaatti na wajjin suuraan isa hin jira. Sagalee koo baay'een gadi buusee rifeensa dhiqachaa jira barandaarra. Egaa lafti lafaa ganamaati. Ciree qopheessee, ciree mokoroonii qopheessee haala argaa jirtaniini. Deebilee irra godheen jira. Kanuma gidduutti egaa waan ittiin gudii isa godhu yaaddattee akkasuma dhugaa dubbachuudhaaf as ilaala jechuudha. Sukkaaraa dhiyeessee akkasuma shinii waan bu'aa itti dhiyeessee garuu kan isaa irratti dhugaa dubbachuudhaaf ashaboo shinii walakkaa jechuudha. Ashaboo shinii walakkaa itti guuteef jira jechuudha. Innaa inni ciree nyaachuudha. Oseen garuu ashaboo kana gara dugda duubattiin ajjeesisa jechuudha. Kun gara bocoqoo kanaatiin ajjeesisa. Kankoo shinii qopheeffadhee ciree akkuma argitan haala bareedaadhaan jechuudha. Ciree keenya haala bareedaadhaan akkuma argaa jirtan kanatti qopheesse garuu gudii isa gochuuf naadha gudii dhuman isa godha. Na wajjin turaan isin jedhaa bunni illee qophaa'ee. Bunni kun haala kana fakkaatu danfaa jira. Amma waan inni hafee kaameeraa godhuuf kattee calli jedhee isa waamee laaqana jedha soorii ciree keenya hin fayyadamna erga ciree fayyadamnee deemnee dirqama qabna dhuguu waan ta'eef bunni qophaa'ee buna irratti gudii isa godha. Inni wanna tokko naguma hin qabu alaa rifeensa dhiqacha. Bareeda namiti. Utumaan qammasee sitti mul'ate moo qammafteeti moo? Bishaan Ijumaan laalete nyaatan jaalladhu hin beeku tooni qammasin. Ijaan laalamee namattis baramuu hin danda'a. Special food. Special food. Special food. Yoo feete nyaadhu biddeenanis. Filannoon kan keeti jedheetan. An biddeena hin jaalladha. Dhugaa? Bakka filannoon kan keeti. Utuma nyaannu bunni keenyas danfee jira. Itti nu dabe. Xiqqoo nyaatatu malee dhumna malee bunnichis danfeera. Bunni kaata amma rifeensa dhiqachaa turte baay'een siigaa ture kanatti bunni ni alaa. Danfee lebanaan waan danfitu waldaaltamu. Saatinis nutti yaa jira. Buna. Maaloo nyaatu qaba. Akka maree nyaanni cireen ganamaa kun nyaati toleera mee baay'ee. Sitti bunan nu buusa maaliif jennaan suuta jechaa nyaachaa bunni nu alaa qorraa bunas ni buusa. Haa ta'u. Nyaata ammasitti. Figatee. Maa rakkoo qabu kun asuma jira. Gushaa nyaadhu. Rakkoo qabu. Ina gushini nyaadhu dura buna dhugda buna laa. Buna ija kormaan daanqoo jedhanis ganamaan dhugda. Ija kormaan daanqoo. Akkas jedhama miti ija kormaan daanqoo. Ija kormaan daanqoo fakkaata. Maalumatu walitti fidaa ija kormaan daanqoo wajjin. Buna. Qammaftee gaafa argitu inuma na eebbiftaamti haadha manaa koo bareedduu koo qaalii koo jette gaafa qabna ganamaan ka'ee ciree kana fakkaatu si qopheessee. Si eebbisaat maa waliin jiraachaa jirraa miti? Sirriitti sochoose garuu sukkaaratti si guddise. Si eebbiseet maa waliin jiraachaa jirra bara? Eebbifamu waaqayyo si ganamaan kaatee ciree qopheessitee buna danfistee haati manaa dhiyeessitu. Eebbifamtuu kun. Dhugii isatti deebinaa dhugii si yaalaa qorraa maal buna qorraan jaallattu miti jire. Eessa deemu? Maal tufta buna? Buna moo soogidda kun? Soogidda dhugdee beektaa maal jechuudha? Buna moo soogidda sitti fakkaata beektisa? Dhugii laala.
Dhugu Oduki. Mataa kirratan ganna katu. Kan dhugu mata koratti ganna. Me fidi kan ke. Fidi nalla. Fidu dhugu kun. Ofii sukaaran buufattee soogidda isa yoo akka ta'uu qabutti miti mulumti isaa soogidda moo maali? Bifa isaa soogidda sitti fakkaate moo afaan soogidda sitti jijjiirra? Dhugi yookiin mataa kirratan ganna. Fuudhee dhugi. Hin dhugu. Maana qottati. Ati sisiiti dhuga. Maana dhugi barbaadati maana. Maana si qore. Maana soogidda mi kun? Dhugi. Kun kan dhugidha. Sirratan ganna. Mataa kirratan ganna. Hin dhugu achi deebisi. Biraak. Achi laali. Biraanki. Biraanki narratti hojjechuuf soogidda amma kanaa nama. Biraanki sirratti hojjedhe soogidda ashaboo walakkaa. Biraanki sirratti hojjedhe. Si guggubuuf hin bariidhaan.